Ashamaa harka fuunee akkam jirtanii kabajamtootaa fi jaalatamtoota kiyyaa lammiidhu hundi keessanuu nagaan isiniif haa ta'u jechuun jaaladha. Egaa akka har'aa akkuma baratamee bubbulleetu turreetu jirra. Nuti taateewwan diraamaa maatii chaayinaal ayyaantu asallaata irratti hojjechaa jirru mana ijoollee Oromoo kan irratti rukunnee warra seera yuutuubaa guutee yookaan moonitaayizii ta'e hunda isaaniitu irra deemnee baga gammaddan jennaan. Egaa akkuma baratamee har'as kara mana kiyyaa lammiidhufnee kiyyaa baga gammaddee gammachuun kee gammachuu keenya dadhabbiin kee dadhabbii keenya baga rabbiin dadhabbii kee jaasii argisiisin jechuun jaaladha. Egaa kiyyaa boruu wanta guddaa qabattee akka nu dhuftu abdii sirraa qabna baay'ee cimtuu intalaatii cimiinuuf dhaabbadhu sin jechuun jaaladha. Egaa kiyyaa guddaa sii gammadee maqaa diraamaa maatiitiin ani ayyaantuu asallaa warra danbeeynillee gamanumaan na baraa jechuun jaaladha. Egaa kiyyaa chaayinaala kanarratti kan quuqama saba keetiitti qabdu kan amantaa kee irratti jaalala amantaa keetii qabdu ibsattu akkasuma aadaa kee kan irratti calaqqisiifatu siifaa ta'u jechuun hawwa jabaadhu siin jenna boru waan guddaa sirraa eegna. Ijoolleen Oromoo gargaarsi keessaan bakka jirtanitti seera yuutuubaa guutte malee ganaa ulaagaalee dandeettu ishee hanqata. Kanaafuyyuu yaadni keessanii fi gargaarsi keessan biraa dhabamin jechuun jaaladha. Egaa warroonni osoo isin argin mana keessan kan hafne soo jiraanne gamanumaan nuuf kalchaa jechuun jaaladha. Akkasuma immoo warroonni odeeffannoo ijoollee muunii taatan yoo argitan kottaa koomentii jalatti nu barreessaa. Chaayinaal abbaa sanii nu barreessaa. Nuti asbaanee baga gammaddee jennaanii mana tokkoon mana ijoollee Oromoo hafuu hin barbaannu. Egaa kuni kan hoggaa jennu har'aa haala mijanne keessa dhaabbanne ijoollee keenyan baga gammaddan jennaan. Kuni quuqama keessa keenya jiru yookaan hawwii keessa keenya jiru. Borummoo rabbiin hoggaa nu gargaaree nama biyyaa nu godhee lafarratti immoo saba keenyan akkamitti gammachuu gaafa gammachuu isaanii akkamitti wajjin dabarfanna gaafa gadda isaanis akkamitti wajjin dabarfanna kan jedhu walumaa fuulduratti itti deemna. Egaa nama boruu rabbiin nu haa godhe jechuun jaaladha. Baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja. Warri chaayinaala ayyaantu asallaatiif maatiin taa'anii muraattan koottaa maatiin ta'a nutti makamaa isin jechuu jaalanna. Yaada fi qeeqa qabaatan soggaa jiraat koomentii jalatti nu barreessaa. Haga mana biraatitti viidiyoo biraatti walitti deebinutti turtii gaarii nuuf qabadhaa. Baay'ee isin jaalanna baay'ee isin kabanya. Egaa kophaa koolleen dhufne maatiin koo hunduu nafaana jiru. Taateewwan diraamaa irratti kan nafaan hojjetan obboleewwan koo baay'ee kanan jaaladhu baay'ee kanan kabaju. Hundi isaaniitu anuma faana dhufan ijoollee koo qabadhee dhufeen isiniin jedha. Isaanitti dabarraa haga viidiyoo biraatti turtii gaarii nuuf qaba. Ashamaa harka fuunee jirtu hordoftoota maatii kiyyaa baga jiraattan hundumti keessaniyyuu baga gammaddee baga kanaan si gaatee jechuudhaaf asitti argamnee jirra. Tuutni kun toota diraamaa maatiiti. Tuutni diraamaa maatii garanatti kan malee jedhee fi gammachuu qooddachuudhaaf garanatti malee jira. Gammachuu kana keessatti namni tokko bu'aa bahii baay'ee dabarsee dafee isaatii guuttatee as ga'uu isaatii fi bu'aa bahii baay'ee keessa darbeeti kan as dhufee as ga'u. Maaliif jennaan saatii kuma tokko guuttachuun saatii kuma afur guuttachuun sabiskiraayibii kuma tokko guuttachuu jechuun waan qalbii miti namni nama beeku kana hundaani dhuyibameeti kan dhufamee as ga'amu. Sana keessas miti yeruma kana hunda guuttatanii dhufanii jedhanillee yuutuubiin nama dabarsuu diduun waan baay'eedhaan nama qaba. Isteeppii lammaffaan baay'ee ta'a kan nama dhibudha. Kana irra dabarfatanii monitaayiz ta'uu dhumti waan guddaadha. Garuu eega monitaayiz ta'anii ammas waan akka gaara jabaatutu jira jechuudha. Kana keessa immoo akkamitti darbamaa jechuudhaan immoo gorsa kennuufi dhufne kana keessatti jajjabaatanii yoo hojjetanidhaan doolaara 10 takkatoo yoo guuttatanii jedhan baay'ee laafaa deemaa. Garuu immoo hojiin hundinuu jajjabinaa fi kaka'umsa keessatti yoo keessa keessanittu kan raawwatu ta'ee jedhee jajjabaannaan wanti hundinuu numa laafa. Garuu laafnaan illee ammas saatii kanallee sabiskiraayibitti dubba deebisuu danda'a waan ta'eef irratti jajjabaaddu hojjedhu. Wantoota nama bu'aarsan akkasumallee wantoota namni irraa baratu akkanuma kan aadaaf afaan kan kee guddisuu irratti hojjedhu jajjabaadhu kiyyaa keenya jabdu. Faffagaatinii yuutuubii irraan faffagaatiin namni yuutuubii irraa yookaan faffagaatu amma beekamtii argate akkasumallee waan tokko hojjechuu danda'utti irraa fagaate taanaan baay'ee ta'a. Warra beekamtii godhatanii warra yuutuubii gurguddaa yoo yuutuubii irraa fagaatanii jedhan namni illee dagataa deema waan ta'eef jajjabaachuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf watisira duraan jabduudha waan taateef kana caala immoo akka jabaattee irratti uummata kan kee tajaajiltee ofillee tajaajiltu gara asumaan si dhaabna.
kabajamtoota jaallatamtoota kiyya baga jiraattanii irra deddeebuudhaan ammas immoo jajjabeessaa fiddanii asiin geessanii akka biraa hin deebine moni taate jettanii biraa deebitan taanaan rakkoo guddaa keessa galti. Akkasumallee jajjabeessitanii akkasiin galmasii yaadde akka geessuudhaa fi sheerii gochuun laayikii gochuu koomentiidhaan yaadaan jajjabeessuun yaada si gabbisu waan isin fiddee dhufte immoo ilaaltanii daawwattanii like subscribe gochuudha. Warroota akkasitti ziyaaraadhaaf dhufan immoo mana jiraallee hidhattanii akka ilaaltan keessattuu ayyaantuu fayyeetu bira akka dhaabbattan asumaan isin affeereen jira. Galatamaa ulfaadhaa. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti kunoo sagantaa jaraafan dabarsa astaaniin alaalaa yeroo Ashama harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota kiyyaa lama hundumti keessan nu qabaya keessanii lafa jirtanitti nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu jechaa. Guyyaa har'aa mana kiyyaa lammiitti argamnee jirra. Guyyaa har'aa kan asitti argamnee fi gammachuu kiyyaadhaa gammachuu keenya godhannee kan dhufnee taasisa diraamaa maatii. Akkasuma bakka gammaddeen siin jedha kiyyaa. Egaa gammachuun keemmoo gammachuu keenya. Bakka dadhabbii keetti immoo milkooftee siin jedha. Bakka gammaddee siin jedha karaa kootiin dhugaa dubbachuu fi itti dadhabdee lafa kana geessee deebisaa immoo argachuu fi yookaan bu'aa hojii keetii argachuusaa hedduu si gammade. Akkasuma immoo obboleonni kan koo bakka gammadde jettanii warri immoo ishee bira dhaabbattanii lafa kanaan geessanii hundi keessaniyyuu guddaa galatoomaa isiniin jechaa. Galannii fi dhugaa galanni isiniif mala. Namni tokkichi qophaa mukaa akkuma jedhame namni tokko qophaa isaa homaa gochuu hin danda'u waan ta'eef ishee gargaartanii warri lafa kanaan geessanii fi akkasuma immoo guyyaa gammachuu isii bakka gammadde warri jettanii guddaa galatoomaa isiniin jechaa. Jabaadhuu waan guddaa sirraa eegnaa bakka guddaa gahee bakka yaaddi geessin jira. Wanti fedhiif gara kan keeteen hojjedhettee yaadde hundi isaa yuusiif waan milkaa'uun siin jira. Fuula namaa keessa dhaabbatanii hojjechuu waan xiqqaa miti. Kanaaf ammallee jabaadhuun siin jira. Ani gara kootiin bakka gammadde siin jedhe baay'ee baay'ee siin jedha. Turtii gaarii qabaadha.